يا بشير جتون انا جمال انا بشير مو اباخيه متي غراغي دافني غراغي دافني جدي غراغي دافني دور jimma keessa jiraataa turre mucaan koo mangiftii qeeqa naan jedhan mangiftii qeeqa hojii isaa mangiftii qeequ kanarraa of qusatu qaba soofaal miidiyaa banee televizhinii banee ittiin biyya shibbirii keessa galchuun ilma kii abaaramtee baddaa mootummaan digaafii naa ta'aa jira na qarqaraa jira fixeera mootummaan naafa qabu bakka argetti